harka fuune uummata Oromoo akkam jirtu ittaan sodaan gootota kana rabbiin dhugaa keessan abaasuun jedha rabbii gaditti nuti uummanni keessan dhugaa keessan gaafachuura duubatti hin deebinu ittaan sodaan dhimma jaalmoo irratti nuti deeggartoota waraana bilisummaa Oromooti ijoolleen garee humna qeerroo dambalii keessa jirtan dhimma jaalmoo irratti viidiyoo ji'a lamaan dura nu ergamaa ture sagalee san hunda akka fuula miidiyaa keessan irratti maxxansitan kabajaa sin gaafanna dhugaa irratti walii galla waan ta'eef jechuudha. Jaalmoon kan wareegame torbee kanaa miti. Mucaan kunillee kan wareegame torbee kanaa miti. Maal ta'ee akkamitti ta'ee jennee gaafanne maqaa guruupii keenyaatiif nuti deeggartoota afaaniin miti kan deeggaru akka kara deemtu takka takka asirraa alaabaa qofa qabannee miti sirbinee kan waraana bilisummaa Oromoo deeggaru maallaqa keenya baasnee isaan lubbuu isaanii galiin qabne aarsaa nuuf kennaa jiran kan jedhurraa maallaqa keenyaan deeggarraa jechuudha. Komachuudhaaf illee mirga qabnaa jechuudha. Kanaaf jaalmoon kan wareegame ji'a lamaan dura gaafanne hooggantoota waraana bilisummaa Oromoo mucaan keenya akkamitti wareegame maaliif wareegame diina nutti hin gammachiisinaa diina baay'ee qaba mucaan obsaan nu eegaa nun jedhanii hangaarraa hin callifne garuu viidiyoo baay'ee hin qabna information baay'ee of harkaa hin qabna gabaabumatti ijoolleen kun gootonni sadeen asitti argitan kun kan wareegaman diina harkatti miti isin harkatti jechuudha. Isin hooggantoonni waraana bilisummaa Oromoo ijoollee isin hooggantaniin maaliif ijoolleen kun wareegaman gaafa ijoollee waraana bilisummaa Oromoo keessa jirtu gaafa waraana mootummaa jalatti illee kufan maal irratti argina miidiyaa boqqolloo irratti shanee hangana goonee shanee akkana achirratti argina ijoolleen kun diina harkatti miti kan wareegaman ajjeefamaniiti eessatti ajjeefaman ijoollee waliin qabsaaniin video Sheikh Kamal nubra gaira eenyu harkatti wareegaman ijoollee waliin qabsaan harkatti maaliif ta'e kun akkamitti osoo waliin qabsaanii qabsoodhaan waliin baanii maaliif walajjeesuun maaliif barbaachise hooggantoonni waraana bilisummaa Oromoo jaalmarroo jedhamtee maqaan kee kan leellifame akka addunyaatti beekamu ati rasaasa fuuldura dhaabbattee miti isaan kun rasaasa fuuldura waan dhaabbataniif ati hoogganaadha asiin bobbaa achiin bobbaadha jaalsanyii jedhamtee maqaan kee addunyaatti kan beekamu hoogganaadhaati maaliif ijoolleen kun ijoollee isin hooggantaniin wareegaman maaliif ajjeefaman gaafii keenya nu deebisa dhugaa qabsaa'ota kanaa nu baasa isin miti kan wareegee Oromiyaa eegaa jiru jarreen kanaadha isin hooggantoota kanaaf dhugaa barbaanna nuti lubbuu laman jirre tan du'aan hin malle lubbuu laman duune tan duutu hin galle qaalii qaalummaan sii fakkeenyatti dhabne dachiidhaa olitti samiidhaa gaditti tan fakkaataan qabne biyyaaf kennitanii ofii biyyee ta'uuf maqaa gaarii sabaa hardhattiin as gahuuf karaan haqaa damnaan diin afoo buutanii sabaan jiraachiftan ofiimmoo duutanii haasochoo dachiin haadhoofu awwaalli reeffa keessan jalaa haa ka'u balballi soodduun haa buqqa'u biyyeen haa harca'u akka ekeraan gootaa ol jedhee haasa'u lubbuun dhugaa iyyee teessoo awwaalarraa haa harcaasu biyyee haanahu garaan dachee haa ka'u dhakaani akka goonni hin duune haa bahu ragaani haqa jaallatanii dharaan buluun barre dafqa namaa nyaachuuf qarriffaa of hin qarre karaarraan maktine hiyyeessa dhiibdanii dhugaan guduunfine buluuf kijibdanii garaa iteffachuuf kakuu sabaan diigne fakkaattanii jiraachuuf diina jalan fiigne karaan haqaa damnaan diin afoo buutanii lammiin jiraachiftan ofiimmoo duutanii hargansuu dhaabdullee onneen sin boqottee nu keessan hargantii kumaata murattee afaan cufattullee sabaaf of wareeguu nu keessan dubbata goonni du'een beeku sassaabamee ciisus ija dunuunfatee sabaa wajjin jira galaa guduunfatee yoom du'e reegootni du'aan laatu harkaa cinaachaan boqotee cinaadhaan nu harkaa qaamaan duutanii qalbiin nu dhageettu
kaayyoo isin duutaniif hanga galma geettu ergama guddaa nutti laattan beeynee imaanaa keessanitti waa hunda wareegnee dhiiga keenyan fillee lafeen haaromsina malee waadaan diignu waan isin duutaniif duunu duuna malee diina jalan fiignu.